Addunyaan tun takkittiidha. Addunyaan lama hin jirtu. Jiruun nu jiraannu kun takka qofa. Lammata asitti hin deebinu duunaan. Yoo duun hin deebinu. Hin beeytanillee. Namni hunduu ni beeka. Garuu akka beeku san osoo beeku ittiin dalagu. Jecha har'a jettu yoo har'a dafteen haqin jecha fokkattuu namni si haqu hin jiru. Gocha gadhee har'a dalaydu yoo har'a daftee ofirraa hin qulqulleessin namni sirraa bakka bu'u hin jiru. Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii munaajaata isaa keessatti waan jedhu Rabbiin haasahee lubbuu ofitti haasaa booda. Yaa lubbuu, yoo ati duute namni sirraa salaatu hin jiru, har'uma salaati. Yoo ati duute namni sirraa soomu hin jiru, har'uma ofirraa soomi. Yoo ati duute namni sirraa dhikrii godhu hin jiru, har'uma dhikrii ofirraa godhi, yaa qalbii tiyya ofiin jedha. Yahyaa bin Mu'aaz Arraazii. Wannan addunyaan tun takka jedheef, namni haga addunyaa tana gubbaa jiru hojii inni dalage saniin umriin isaa lakkaa'ama malee haga jiraatiin miti namni. Umrii isaa ka'ama waggaa 20, 30, 40, 100 jedhan kuni waan hanga inni namni shaksiin sun jiraatu. Garuu gaafa inni dabre wanni hafu maqaa. Mataan lafa seena, biyyee seena. Jasanni kun osoo hiika qabaate isa kana silaa ka samii bahuu qabu. Gaafa namni du'e ka samii kutu kami? Ruuhii malee jasadaa miti. Jasanni hiika hin qabu. Isa ardi jalatti awwaalanii kaarra lukkuu itti nyaannee, almaraa'ii itti dhuynee, shaamboo meeqaan qaama dhiqannee, sibiila meeqa kaafnee ispoortii qaama keenya furdisuuf, kun marti isaa qursii raammoo qabriiti. Boodarra dirgin gonnee nyaannee dubbiin jennee biyyee keessa ciisu. Kunumatti osoo wanni hiika ka qabaatu ta'e kun ka silaa samii bahu jasada. Ruuhiin silaa bakka biraa haa deemtu, kanatu ol ba'a, kana ol fuudhame silaa. Kan ardi jala dabarse kun hiika hin qabu jechuudha, qafoodha. Kana keessa teessee waa hojjettuufi qaama kana. Malee qaama kana qofaa hojjettuufi miti. Namni gaafa duniyaa tanarraa dabre gara duubaatti isinii deebi'a. Waan inni har'a laaqaa jiru Facebooka kee fakkeenya, waan fofokkattu share goota. Jechoota fokkataa nama arrabsita. Commentii adda addaa jala seentee kumaatam nama laaqaa oolta. Tasa duniyaa irraa dabarta, hin duuta. Koodii kee namni beeku hin jiru. Ati hin toobanne, hin hayne. Sayyi'aa jaariya. Sadaqaa jaariyaa bichaa beektanii miti. Sayyi'aa jaariyatu jira. Ma'asiyaa jaariyaa. Sadaqaa jaariyaa qofaa miti. Ma'asiyaa jaariyaa jira. Nama qabritti Facebookni isa azabu jira laal. Postiin inni postii godhu, YouTubeiin inni irratti viidiyoo adda addaa maxxanse, wahuwa inni munqaxi shabakaa intarneeta irraa cite, shabakaa duniyaa irraa citeera, intarneeta addunyaa irraa. Connectionii qabu duniyaadhaan intarneetaan. Garuu tu'adhibuhu safhatuhu wa huwa fi qabrihi. Qabri isaa keessa safhaan pageiin isaa isa azabu. Commentii fi likeiin isaa isa azabu jira. Li'annahu maa taaba, hin toobanne, akkasuma dhiisee deeme. Wanni kun yamurru jaarraa irraa jaarratti, waggarraa waggaa meeqa dabara wanni. Waan laftu miti. Akkasuma faallaa sanii yoo khayrii dalayte. Hojii khayrii jaariyaa tokko yoo dalayte. Bifuma kanaan qabrii keessa si yaa'a lagni. Mu'minni qaruuteedha. Haga jiru qofa khayriin dalagu. Gaaf duniyaa irraa dabre faabrikaa khayrii isaa dalagu addunyaa gubbaa kaa'ee dabra. Warshaa asirraa dalagee qabriitti khayrii isaa ergu. Lidhaalik gaafa aga duniyaa tana gubbaa jirru ashaaraa bareedduu, seenaa gaarii, iddoo gaariitti argamne, hojii gaarii dalayne, nama dhaloonni dhufu fakkeenya wahii irraa fudhatu taanee duniyaa irraa dabruu qabnaa. Liqimsee duniyaan qofti nu fudhatin. Birrii riyaalli yoom kiisi kiyya guutaa? Doolaarri yoom kiisi kiyya guutaa? Birrima qofa akka waan Rabbi birrii qofaaf nu uumee, yoo kaayyoon keenya, karoorri keenya, bullee kaanu rafnu, wanni hundi yoo birrii ta'e, bar nama garii akkana mataa isaa dhadhahan, akka waan bir bir jedhu, mataa isaa kana osoo akkana dhadhahan kawkawiin isaa as keessa akka waan sagalee birrii kennu. Duniyaa qofa yoo ta'e namni, walaa taj'ali duniyaa akbar, Nabi Muhammad waan irra maganfate keessaa maali? Walaa taj'ali duniyaa akbar hammina. Waan irraa maganfatanii bar kun waan yaannu keessaa irra ol aanaan birrii nutti hin godhin jedha Rasuulli. Walaa mablaga, wannummaan nu beeynu illee irra aakirri birrii qofa nu harkaan godhin Rasuulli. Nama garii amma wanni inni yaadu ol aanaan wala akiraan isa biratti gaafa munaasabaata Ramadaanni dhufuu guyyaa wahii, guyyaa wahii, guyyaa sadaqaa, munaasabaa wayitti rarraasa amantii Islaamaa. Duniyaan birrii yaaduu fi birrii yaaluu fi birrii majaalatuu fi yeroma hunda mata dureema birrii qofa godhatu waa dalagatuun Islaamummaa keessatti barbaachisaadha. Dirqamallee. Arkaan Islaamaa shan, shanan keessaa sadaffara Rabbiin ekonomii kaa'e. Birrii. Birrii sadaffara kaa'e Rabbi arkaan Islaamaa keessaa. Arkaan Islaamaa meeqa? Tokkoffaan maali? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, lammaffaan as-salaat, sadaffaan az-zakaat. Zakaa jechuun afaan ammayyaatti yoo hiikne iqtisaad, ikonomiidha. Ka kennuu fi itti kennamullee lachuu ikonomii jabeessu. Waan gaba walumaa gala hiyyummaa irratti duuluudha. Waan hiyyummaa irratti duulan. Garuu ulamaa'ni maal jedhan? Zakaan namni itti baatu namuma tokko qofa jedhan. Nama hiyyummaa filatee fi namni hiyyummaan filattee gargara jedhan ulamaa'ni. Nama hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate. Nama hiyyummaa filate beektu? Nama hiyyummaan filattee ni dalagata, ni bocata, bakki inni hin dhayne, awwaarri inni hin hafarsine, dhakaan inni garagalchine hin jiru. Walaakin duniyaan itti qajeeluu didde. Kana hiyyummaa filate isatti zakaan ni baya. Ka hiyyummaa filate immoo hin dalagatu, hin baratu, hojjatuufillee fedhii hin qabu, gargaarsa namaatiin jiraata. Kitaaba tokko maqaan isaa maal jedha? Saadatul Faqr. Saadatul Faqr jedha. Maqaa kitaabaati. Kitaaba san keessatti halil musaa'adaat tahullul faqra, gargaarsi hiyyummaaf furmaatan ta'a jedha gargaarsi. Biyyoota gargaarsaan du'an keessaa takka Afrikaadha jedha. Biyyoota gargaarsaan ajjeesan. Wanni haga gargaarsaa nama ajjeesu hin jiru. Gargaarsi appetite hojii si cufa. Hojjetu. Fedhii hojii si harkatti ajjeesa. Lammaffaa, birriin gargaarsaan dhuftu hin qusatamtu. Laffaateen finne waan ta'eef garaa si nyaattu, akka feete irra deemta. Sadaffaa, takuunu abdan xuula hayaatika, gabricha nama si gargaaru san taata. Man adkala yadahu fi qas'ati qawmin saara lahum abdaa. Suleeman Addaaraanii akkas jedhe: namni qorii namaa keessa harka kaa'e ganda sanii gabra ta'e hafe ganda sanii. Hatta maal jedhan beektaa jaarsotiin? Jaarsummaa namaa laaluu ganda namaa dhayxan bishaan gara lameenirraa dhufe sanuun dhuginaadha. Gara bishaan dhuydee ganda bishaan irraa dhuyde sanii dubbii laalta jedhan. Aslimatti garaan garas dafa jedhan. Bishaan dhuginaadha ni bara. Kun amma shari'aa osoo hin tahini aaduma xabi'a. Jaarsummaa yoo dhayxe uummata tokko araarsu lachurraa yoo bishaan dhugin jedha warri jaarsonni. Garaan kee gara irraa waa nyaate san garas dafa jedha. Waa dalagachuun barbaachisaadha. Abu eenyu, Haaruun Ar-Rashiid isaa deemu jiru gaaf tokko Bahluuli ni beeyta, maraattuu keessa taarika keessa beekamaadha. Kitaaba tokko jira, Uqalaa ul Majaaniin jedhanii, maraattuu 82 walitti qabee seenaa isii barreesse tokko. Maraattuu san kitaabni ambi bar maraattuu illee barreeffataa seenaa. Nuti gootota meeqa hin qabnu, seenaa hayyoota ulamaa hin barreessinu hin jiru, miidiyaa gubbaa hin qabnu, kitaaba gubbaa hin qabnu, firee takka takka baate tan lakkaa uummata miliyoona 100 keessatti firee kitaaba firee sadii baate tan hayyoota keenya kitaabni baay'ee barraa'eera. Uummata baay'ina kan adam kun haba'a kun awwaara hin jiru. Jarri Arabni amma ahmaqa, akhbaarul hamqaa wal mugaffaliintu jira, kitaaba waa'ee ahmaqa haasawu. Kitaaba waa'ee maraattuu haasawu jira. Majaaniin. Kenna hayyoonni beekaa fi hayyuullee kitaabni seenaan isaan jiru. Jaarsa tokko jedhanii bar goota biyyaa maali waaman? Jaarsi bari hin jira agarraa lubbuun jedhan jaarsi. Jaarsa deebisanii amma nama abbaa isaa jaarsa jedhuunan. Kalimatu ayib. Abbaa ofiitti namni akkamii jaarsa jedha? Nama abbaa ofiitiin jaarsi sun jaarsi hoo eessa jiran jedha. A'uudhu billah. Hin jedhamu. Rabbiin kalimaa irra gadi aantuu ilmi namaa waliin jedhu hin jedhinaadha. Rabbi walaa taqul lahumaa uffin. Gaafa kalimaa jaarsa abbaa keetiin. Nabi Ibraahim abbaa isaa kaafira yaa abati yaa abati yaa abati qofaan guutee bar abbaa koo abbaa koo jedhe. Garuu jaarsa jechuun abbaadha eeybiidha. Gootota meeqa jaarsa jennee hambifne akkasitti gandatti jaarsa. Jaarsi sun hin jira. Hin beekan. Jechuun du'uu qabda ree biyya keenya sharxiin duraa waa'ee kee beekuuf, kabaja kee beekuuf, irra guddaa baay'ina nama keenyaa biratti sharxii sadii guutuu qabanan: dhabamuu, hidhamuu fi du'uu, dhibamuu. Sadan kana yoo malakul mawti samirraa bu'ee ruuhii fataraka aljisma bighayri ruuhin, gaafa jismii ruuhii malee hafee gaafsan gatiin sheekaa hayyuu beekaa. Amma Aliyyi Cirri fakkeenya, gaafa inni duniyaarraa dabre an du'uu isaa dhagaye. Anumti waan du'e si an dur waan waa qofaa wajjin duniyaarraa deeme, gaafa inni du'e jira idaan jiraadhe. Kanaaf du'a eega hedduu nama keenya nama tokko waa'ee isaa dubbatuuf sharxiin ulaagaan jalqabaa namni sun du'u. Ulaagaan jalqabaa gaafa inni jiru immoo jaarsa maqaan isaa. Waan kana kaaseef kitaaba waa'ee maraattuu haasa'u ka Arabni barreessite maraattuu 82 walitti qabe hayyuun sun. Kitaaba san keessatti maraattuu durii irraa maraattuu haga zamana ammaa fide kitaaba maraattuu. Amma seenaa maraattuu biyya keessa ni beektan tokko tokko. Bohlolii kanatu akka malee haasaa hikmaa duraan aqila turee maraatee booda eegu maraatillee jechoota ciccimaa afaanii baha. Isaa muka gubbaa bahee muka akkana hafarsu. Haaruun Arrashiid irra dhufe. Yaa Bohluul jedheen. Waa si gaafadhu jedheen. Haaruun Arrashiid mootii qaba. Ka duumessatti haasa'e sanii duumessa. Bakka feeteen roobi waan ati biqilchitu magaazina kiyya galaadhe. Guddina aangoo isaa irraa jechuudha. Haga Chaayinaa jalatti bulcha, haga Chaayinaa jalatti. Afrikaa kana walakkaa isaa fudhate. Hin beeynu waan ta'eef taarika isaanii. Dhufee mee gaafadhu jedheen. Wannan si gaafadhu jedheen, nama hate. Namni yoo waa hate maal godhanii jedheen. Mooticha kanatu maraattuu kana gaafata. Jennaan akka lamatti ilaalla jedheen. Yoo namni hojii qabu, waa dalagatu, waa carraaqqatu, socho'u hate, harka isaa murradhe. Birrii qabu, waa dalagatuu danda'u hate, harka isaa murradhe. Yoo namni immoo osoo hojii qabu garuu beele, rakkina irraa hate, harka mootummaa biyya san bulchuu murradhe. Dubbii guddaa kun fudhateetuma kute. Li'annahu isatu carraa hojiin uumin. Hojii dhabeeyyiin jedhamu namni namatu hojii dhabamoo hojiin nama dhaba? Aslitti hojiin nama dhabamoo nama hojii dhaba? Hojiin nama dhaba malee takkaa hojiin namni hojii dhabee hin beeku. Hojii dhabeeyyoonni jedhamu duniyaa kana gubbaa kijiba. Jechi kijibaa, jechi sobaa addunyaa kana gubbaatti hojii dhabeeyyii jechuudha. Hojii dhabeeyyii miti, kun qalbii dhabeeyyiidha yoo ta'e. Yoo ofii isaati dide. Kanaaf ulamaani nama hiyyummaa filattee fi hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate inni bakka lama babbaasa. Wannan kana keessa deemee fi waa dalagatuun barbaachisaadha. Garuu xiyyeeffannaan keenya guutuun birrii qofa irratti ta'uu hin qabu. Duniyaa tana guyyaa itti gadhiifnu hin beeynu. Ni qabdan nama waan hunda mijooftee fi wayita isiin as garagalte, duniyaan birrii tubboon isii kun asii, layni isii kun as garagale, qabriin hin limu. Jalaa banama qabriin. Birriin biyya teennaa ammoo akkuma isin beektan ree sa'a 12 walakka dhufte, wayita magriib azaan ugaan. Akira wayita magriib azaan ugaan dhufte birriin. Wayita namni sukkaar bashitaa godhatee, wayita namni dhiigni itti ol ka'ee, fedhii nyaataa fixatee, yoo uffata huccuun irraa hin bareenne, wayita san dhufte birrii. Birriin biyya teennaa sa'a 12 walakkaa jechuun akka sa'a 6 biyya kanaatti. Magriib irratti jechuudha. Garuu xiyyeeffannaan namaa yeroo hunda yoo birrima qofa ta'e, anummaa yoon birrii konkolaatama la, taarika keessatti namni hafuu qaba. Namni seenaa malee du'e reeffi isaan ulfaata. Ila waan guddoollee miti. Masjidarra dhaabbatee namni guyyaa jum'a siwaaka wahii qabatee yoo namaa qoode, santu taarika. Hin guddisin. Nama gaafa jiru waa sochoosu, gaafa inni du'e duniyaan jalaa sochooti. Edaa gati jirtu duniyaan sin jaalanne jechuudha. Gaafa ati duniyaa gubbaa jirtu ganaaf sin boonne gaafa ati duute. Du'uu kee illee nama dhalatuu kee beekutu du'uu kee dhagaha. Amma nama meeqaatama ebala du'e jedhanii nutti himanii nama wallaalle meeqa qabna nuu. Eenyu inni mucaa tokko hin beektu, huccuu gurraacha godhatu tokko, dheeraa tokko hin beeku. Ila baay'inaan naannoo kana afaan dhabamu, asii buna dhuga ganama ganamadha. Hin beeku. Si ka Huseenii wajjin deemu moo? Oo fi waan feete namtu isa kusan beeku. Li'annahu hin dhalanne duran. Saniifuu du'u isaa dhabe namni. Du'u isaa dhaban. Dhalatuun akka harree fi gaangee fi horiin dhalatu garaa haadhaa keessaa gayyaa'u miti. Dhaloonni dhugaa gaafa lammii kee bira, ummata kee bira, maatii keetirraa, ummata keetiif waan qabdu, waan dandeettu san gumaachitee ummataa waa goote, gaafsan dhalatuun namaa galmaa'a. Sanii asitti namni du'uu kee kinoo ofii keetii argaa jirta. Nama meeqa sitti himanii maqaa isaa wallaalte ebaluu isaa. Fakkeenyaaf amma Dr. Zaakir Naayik, Rabbi umrii isaa dheeressu, Dr. Zaakir Naayik duniyaa irraa dabre yoo sin jedhan, eenyu inni jettaati? Takka wal agartanii garuu qaamaan. Hariiroo qabdan jireenya maaliin isa beektan? Dhalatuu isaan isin dhageettanii maali? Hindii keessatti amma nama miliyoona meeqa jira, nama biliyoona jira Hindii keessa akka isaa wajjin dhalatan. Garuu nuti Dr. Zaakir wayita jennu Hindii keessaa dhalatuu isaa beekna. Dr. Zaakir. Wanni nu isa beekne maali? Hojii dalagee gabbahe sani, hojii inni dalage sani. Agasuma. Kanaaf hawaamisha qoshaashaa walumatti haranii taarikni xarageetuma nama dabarsu keessa galuu hin qabnu abadan. Qoshaashaa hawaa waan awaamaa fi xuwaama kana keessaa bahee namni jabala wahii ta'uu qaba. Waan wahii mul'isuu qaba namni. Abdiilee ofirraa muruun namni kun jedhan wanni ittiin jiraatu nyaata dhugaatii osoo hin taane abdiidhaan jiraatadha nama. Namni yoo beela'e wanti inni haga nyaata fidaniif eeguu danda'uun jedhan nyaata argataa jira, nyaata dhufa jedhee abdii qabadha. Saniin haga sa'aatii nyaataa eega jedhan namni. Uquudni inni fayyadamu, beenzilli inni itti haga bakka nyaanni inni gahu itti fayyadamu isa sochoosu abdii nyaanni dhufaa jiru. Namni gaafni inni goolabamu gaafa abdii fixatedha namni. Namni abdii kutatee har'a booda duniyaan naan qajeeltu, tana booda jiruun naan sirrooftu, kana booda an namatti hin deebi'u, kana booda baradhee uguruun gahu, eessayyuu hin dhaqu namni jennaan goolabamee jira namni sun. Fakabbir alayhi arba'a. Allahu akbar yeroo afur jala salaata janaazaa. Janaazaa owwaa. Du'uu hin qabu namni osoo jiru. Tulluu tuffii, tulluu kufaatii ofirratti ijaaruu hin qabu namni. Of tuffatuu illee hin qabu namni. Ka hayyuu ta'e sun Ibn Al-Jawzii maal jedhe? Osoo samii keessa jiraatuun danda'ame lafa jiraatuun aybii jedhee bara. Lafarra. Eh? Ol ba'anii jiran. Sila achi aybiidha yoo. ما رأيت عيبا كنقص القادرين على التمام jedhe Mutanabbii. Waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an bira dhaabbatanii hir'uu laaluun aybiidha jedhe. Waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an bira dhaabbatanii hir'uu laaluun aybiidha, salphina jedhe namaaf. Osoo nabiyyii ta'uun kan laffaatiidhaan ta'u taate, filannoo Rabbiitiin ala laffaatiidhaan ta'u taate, nabiyyii ta'uu dhabuun aybiidha jedha. Waan yaaddu keessatti waan ol aanaa. إن الله يحب معالي الأمور. Rabbii waa hunda keessaa waan ol aanaa jaalata jedhan. بقدرك, haga ati, akka Imaamu Ahmad jedhe, haga ati ittiin safarattee, haga ati xaasaati fidatteen si safarame, akkasuma si qican. Nama du'aa'ii wayta kadhatu zamzama dhugee gariin Rabbi makiinaa Kobraa natti haa bitu, makiinaa Kobra, zamzama dhugaa, wanni أكبر ولا تجعل الدنيا أكبر مبلغ علمنا كرسول الله. مكينة كوبرا زمزم dhuga. Garuu Abdullah Mubarak قال حدثني jedhee riwaayaa isaa saaqa, sanada isaa oofee Nabi Muhammad galchee, zamzama kana bira dhaabbate bishaan zamzama dhugaa maal jedhe? وأنا أشربه لظمأ يوم القيامة, dheebuu guyyaa qiyaamaatiif dhuga jedhe. Achi dhaqe, laal bakki inni dhaqe. Gariin Kobraa kadhata. Kobraan sanuu makiinaa bofa xaraan beeytaniimi, Kobraa bofa xaraa saniin jedhan. Makiinaa Kobraa Rabbi natti haa bitu jedhe. Waan xixiqqoo hagasuma sii kennama. Aga tuccoo ofitti mattartu mana hodhaa, akkuma ati naa ta'a jettee ati mattarattee sii hodhanii sii kennan. Huccuu Rabbi illee akkasuma. Akkuma ati إن أنا عند ظن عبدي بي، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Amma irra guddaa yaada ijoollee keenyaa warri biyya alaa bahee dalagatu kun manuma wayii gad dhaabadhee, makiina wayii bitadheetum, jaartii wayii fuudha, انتهت الدنيا. Achi keessa goolabamte. Haga waan xixiqqoo tan olii gadi oofaa ooluun barbaachisaa miti. Fikira ilaalcha dheeressuu. Ati ani bakka gabrichi koo na kaayate isaan gaha, inni waan niyyate san natti haa agarsiisudha Rabbi. Erga ka fiixa sii baasa jedhe Rabbiin ta'e, ka of qabe waan kana ati yaada san karoorfatuun gahaadha. Jecha tokko lamatu namni jijjiiramuu yoo barbaade, jecha takka lama isa gaha. Nama jijjiiramuu barbaadu biratti, nama jijjiiramuu fedhii hin qabne biratti kumni illee itti himte didee bira yaa'aa jedhe raayyaan. Didee bira yaa'e kumni illee. Nama jijjiiramuu feene jira, akkanumatti hima dhageeffadhaa haasoftu sheekotiin abbaan fide haasa'u dhufnee dhageeffannaan bakka dhaqu hundatti abadan namni kun himan qajeelleef isaan siiqu. Nama jijjiiramuu barbaadu kalimaa lama sadi gaha jijjiirama barbaadan namni. Kanaaf nama waggaa 10 har'aallee, 20 har'aallee Faatiyaan sirreeffanne, salaatan sirreeffanne, salaata atfaalaa, روضة الأطفال haga gaafa duutti روضة inni nu keessa keessa jira. روضة الأطفال hin keessa لا يتغير. Ilmiin isaa achuma jirti. Warra mana maal jettaniin keejii xixiqqoo ijoolleen keessatti barattu keejima keessa jiraatu umrii isaa guutuu Faatiyaan waggaa 10 durallee Faatiyaa akkanuma qara, hin sirreeffatu Faatiyaa. Warri waa tuffatu مع الخالفين, warra duubatti hafaadhan gadi silaafuu aslimattu bar bakki baay'inaan jala kana ba'ata waci qaaca keessatti gadi, daka keessa gadi, في القاع, qilee keessatti waca baay'ata. Bahi qilleensa bareedaayyuu fudhatuuf namni xiqqoo tabba gubbaa ol bahuu qaba. Namni himmaa isaa ol kaasuu qaba. Nabiyallaahi Muusaan "رب أرني أنظر إليك" jedhe. Rabbi awwala sagalee isaa dhageesse. Rabbi sagalee Rabbi dhagahe. Nabi Muusaan sagalee Rabbi jismii guutuu dhagaheeti achitti hin dhaabne. Amma osoo dhagahe keenya achuma dhaabami. Nabi Muusaan "رب أرني أنظر إليك" jedhe. Nama amma audio dhagahee viidiyoo barbaade zaahir si argu. Nabi Muusaan audio sagalee dhagahee amma qaxxitaa si argu barbaade. Nama النفس تواقة, lubbuu waan wahii argatte waan sanirra dhaabbattu hin ta'ina. Makiinaa bitattaniimi bakka akira duniyaa ga'e laa. Rabbi qabeenya gurguddaa qaba. Abbaa xayyaaraa, nama xayyaara kadhatu dhageettanii uummata keenya keessa hin jiru bara. Maaliif hin kadhanne? Hin shakka. Kadhatu abadan xayyaara. Takkaan dhageenya "Yaa Rabbi, xayyaara nu biti" nama jedhu. Eh? Eh? Kursii Haile Sillaasee Shaafii Dibroo jedhe sani. Eeyiwa. San si agarsiisu yennaa bira taa'e eegi kanaas amiin jedhaa yookaan jedhe. لذلك namni إن لي نفسا تواقة. Umar ibn Abdulaziz maal jedhe? Lubbuu tiyya lubbuu ol hawwitu ka yoo wahii argatte achitti hin dhaabbanne qaba jedhe. تاقت إلى تزوج فاطمة. Faaximaa fuudhuuf hawwee, intala Abdulmalik, intala mootiiti isii hawwee, Rabbiin isii naa kenne jedhe. Wayita isii argadhe وتاقت نفسي إلى إمارة المدينة, bulchaa Madiinaa ta'uu osoo Rabbi na godhe jedhe hawwee jedhe. Rabbi eegasii irra na baase jedhe, bulchaa Madiinaa ta'e jedhe. Thumma taaqa nafsi ila al-khilaafa, aangoo gudditti biyya guutuu bulchu, mootummaa waliigalaa ta'uu naa hawwee, Rabbi achiin na gahe jedhe. Har'a ta duniyaa fixadhe, al'aana ashtaaqu ila al-janna, amma immoo jannata hawaa jira jedhe. Warri waan xixiqqoo niyyate achumatti waliin ba'a. Qiila li Qays ibn Thaabit inna li huwayjaa jennaan, qaala itlub lahaa rujaylaa jedhe. Ani hajaa xixiqqoo takka qabannaan nama xixiqqootti soqe jedheen, anaa miti. Ani hajaa xiqqoo takka inna li huwayjaa jennaan, itlub lahaa rujaylaa jedhe. Ani hajaa xixiqqoo takka qabannaan nama xixiqqootti soqe jedheen, anaa miti. Waa xixiqqoo olii gad oofu. Ol ka'uu qaba namni. Duniyaa keessattis bakka fagoo yaaduu qaba. Hatta haadha warraa wayita yaadu bakka fagoo yaadu. Qabeenyi kun lahu maa fi samaawaati maa fi ardi, abbaa qabeenya eenyuun kadhataa artati? Rabbii guddicha kana. Idaa sa'altumul janna fas'aluuhu al-firdaus. Jannatumaa yoo kadhattan maal kadhaadha Rasuul? Firdausin kadhaa jedha. Namni gad deemaa bulu gadi du'uun of keessa gadi shamuun barbaachisuu danda'a. Osoo jiru of awwaaluun, of qabbaruun. Nama meeqa kan irraa sabbaramee bakka sanii ka'ee nama ta'e meeqa jira? Kan namni kun nama hin ta'u jedhee namni quba itti qabee ganda keessa gate. Ganda adda addaa keessa deemna, waa meeqa dhageenya, waa meeqa garra. Taarika duriitii miti, qabatama ammaa keessa waa meeqa jira. Kanaaf bakka yaadde, iddoo karoorfatte, bakka hiixatte qabatuuf, bakka ni ajjadhettee hawwite Rabbiin qabannaa wanni ati ittiin hin dalayin hin jiru. Bar namni Rabbiin qabu waa hunda caccabsa bara. Waan feete qabaadhu. Rabbi yoo dhabde immoo ati hiyyeessa. Waan feete yoo dhabdellee Rabbiin qabaannaan ati dureessa. Gaara tokko guddaa tokko nu fuuldura jira, jeeshiin kee bahuu hin danda'u jennaan, rakkoo hin qabuun baanan jenne bar, maal jedhe? Yajibu an yazuula min addunyaa jedhe, gaarri kun. Gaarummaan kun duniyaa irraa ka'uu qaba. Fikiraa namni waan gurguddaa bakka hiixatee bakka jajjaba dhaquu qaba. Kanaaf nama waan gurguddaa niyyatee, bakka guddoo ejjatee, seenaa bareedduu hojjatee duniyaa irraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Geettii teenya ta har'aa walgeettii milkii Rabbi nu haa taasisu. Waggaa dhufu ka bakka jabduu, bakka tanarra guddoo, bakka tanarra furdoo, anumatu guyyaa kana dhagahe, anumatu bakka kana gahe jettanii of ajaa'ibdan Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Waa hedduu karoorfattanii, karoora waggaa 3, 4, 5, 20 fa'a qabdan ta'a. Umriin namaa kun xiqqaa waan ta'eef waan hundan dhaqqabani. Hawaa'iju kathiira, haajaan heddu, garuu umriin xiqqoodha. Haajaan garii akka Rasuulli gaafa kaan sarara sararanii, karoori nu qabnu umrii kennaan ala bahun mala. Umrima xiqqoo keessatti waan guddoo nama dalagu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Tokkoffaa wanni Rabbii keenya kadhannu, qalbii keenya Rabbi nu haa qulqulleessu. Munaafiqummaa yoo qabaanne Rabbi nurraa haa dhiqu. Munaafiqummaa yoo qabaanne Rabbi keessaa nu haa baasu. Munaafiqni kaafira caala salphataadha Rabbiin biratti. Munaafiqa Rabbi nu hin taasisin. Lammaffaa qulqullina sammuu keenyaa Rabbi nu haa tiksu. Ilaalcha afkaara jajallattuu, haasawa fofokkataa, waan tartiiba hin qabne, akkaataa addunyaa kana itti ilaallu, nama kana itti fahamnu, Rabbi nu haa xahaarsu. Keessa keenya Rabbi nu haa xahaarsu. Bakka salphinaa Rabbi nu hin dhaabin. Bakka xiqqeenaa Rabbi nu hin fidin. Nama jibbu wajjin Rabbi walitti nu fidin. Mana jibbu Rabbi nu hin seensin. Waan ofii jibbu tokko Rabbi nu hin dalasiisin. Waan silaa ofii jaalatu hunda Rabbi nu haa laaffisu. Rizqiin, rizqii ilmii, rizqii qabeenyaa, rizqii ilmaanii, rizqii jaartii, rizqii jechuun birrii qofaa miti, rizqii barakaa ardiif samii Rabbi walitti nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Qaama keessan keessa yoo dhukkubni jiraate Rabbi isin haa qulqulleessu. Mana keessan keessa yoo rakkinni jiraate Rabbi isin haa sirreessu. Jiruu teessan keessa hanqinni yoo jiraate Rabbi isin haa guutu. Yoo isin harkaa fagaatte isin haa dhihaattu. Yoo dhihaatte isin haa qajeeltu. Yoo qajeelte isin afaan haa seentu. Margarraa haga marqaa Rabbi isin haa oofu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahumma salli wa sallim.